Hai pasal buka warna ini agak akan matang banget. Mereka akan tiara akan tuh masakan namanya itu. Lihat tuh. Malah tuh tanjara kana ya mama le sana sudah fan itu fan mo tagatisa Abet, akamu tan naguma untani, jirta. tagatisa jira Jira malo orang anu suka mana targete tagatisa akamu tan nagada gitu malo kota me puna duga Abuna dapiste. bunan dafise be Gosh, bunan dafise kota kota me kota malo tadi ane rafat deh kau yang sedih kaki dah. kota bakal kota tagatisa kota me mangga Kamu tiada sebab. Aben nagada Nagada. jirtu Nagada. mai tata Jirtu naga. jirra kino Kam. isa atol Welcome. jirra Aramu mali. arabe malo budai takkan kawayu kate dhageeche kaasamuuni be oma kaatumarran turre Mali. jaarsuma kiyya isa wajjin be Mali. Amma simmo nisne jarsun. maal dhiisaadha to Mali jaran. maaloo dhiisi umaan taane natti jaarsi dhidheen harkaa bahe Mal godi sinye daga. maalan beeka ilma koo siruman taane dhiisi Mali jole. Eenyumatti marree nama guddaa nama beeku yoo nakkana ta'u ijoolleen maal irraa maaloo baratti sarara. dhiisi omaa na dhide ilaali samuunii bee haraa haadha gaaddisaa tana bira dhufee tanani haadhuma manaa ta'e tana jechuudha. Tol. Isheetti haasa'eeyyu haasa'ee tanani Dengaddaa dubbii wayiitti isanis jaarsummaa wayii achi dhaka oole tana. Dhuftee baay'ee sinatti naasofne gubbumara tuttuqxee natti himte maaloo ani immoo kati sinitti abaase natti fakkaanne dhiisi samuuni kan ammaa inuma abaasee bahaddi araabee ishiin maaloo warra waa beeku tokko nan beekaa jette haa hin gaafachiiste tol achi dhaqeeyyu ee achi dhaqnaani waanuma jabaatitti jira abbaa manaa kee lakkiimee waanuma ta'e itti goggodhinaan jedhan na wallaan ta'e maali kaadide wal'aansi bee yoo abbaan itti galee wallaansis nama maleedha inni wal'aansi hin ta'u akkam gootaati koobaa kee hin ta'u kakkaasti abee hin ta'u dhiisi maal godhan maal ijoollee qooya atis baay'ee amala dhiisi kootu atis baay'ee amala qabda akkanatti maaloo yoo ilaala jiitu tana mala akka maali maalan qabaatii sumata mala natti badee bagaaddisaa kooyi ee siruma na dide laal jaarsin dide ani namni guddaan kun quufaa hin jedhe lakkee yaada ta'u mee waan majira sanitti goggodhi jaa yoo godhee laalamma laali daffifadhu waaqa kee kadhadhu tol seexanumatu itti jira waanuma ta'e kana namnis namarraan taa'u abbaa gaaddisaa koo nama maal dubbattaa nama kana waan nama isa kana maatis ta'uu jedhaniituma danda'a xinnuma kinoo qabeenyi teenyas kinoo walitti dhufteeti reegarte ijoolleen ijoolleen geeche mucaan kiyyas gee ee isuma isaa jedhaniituma waanuma ta'e xinnoo shuutti godhuun oolan maaliif abbaa manaa koo idimee kana hunda wajjiniin nooru laali abbaa gaaddisaa sagaleen keessa nuummi dhagamu nama seete waan akkana warqiidha sirraa dhageen beeku reefu dhiyeenya kana xiqqoo haara dhiisii qooyi jedhaan laanfamuu maayini akka sababni isaa hinaafa godha waa'ee seexanaati isumarraan itti dhuguma ka'e waa'ee seexanaati kasaadha amma meen daaqoo gurraatti fidii too si'a sadii raammarsii raawwadhu too
bunas daffisiitoo kadhadhaa wajjumaan walii galaatoo naan jedhe. warri waa beeku. Warri waa beeku. Tol. Akkamii jedhanii ni beelani. Amma gooftaa koo waraa kana jennaan inni maalii seexana ta'e walii gad of taatu seexana naan jedhe. Sanaan jedhe. Falan qabu falan. Sirraa fudhatu moonni waa'ee kanaa fudhatu. Duraanuu wajjin waan tokko hin kaasnamatti. Waliin galle Kadhatu. qoricha Jaarii ofiitis hin argatu. kadhatu. Bogliyaa warra ofiitis hin Ara kadhatu. maal Nama godhu. Hinuma Kunoo warra didessu. uulaan isaanii duraan hin jiru. Akkas Isa xaaxaa duraan isa takka. akkas laal isa Isatu takkatti itti jira. naraa Amma isa kaa. oduu wakkatti bunaa daffisee waan jejjedhamu sirra godhatee. Dide kaa dide. Sarmoonni siingaa Dide seetaan kana ka'ee qabadde tananii hojii miti. maaloo baasabboo qaalakkiini kan wanna kana akkana naan jedhanii akki naan taaggalini ofiin taaggaltaa hin jedhe. Deemnarra ni tinnana naan jedhe. Deemnarra xaaxaa ta'e olii gadi nuu Simmoo itti si aara sanatti fakkaata. Akka waliin galle. Atti isa guba gooftaa koo. Kazaa ka'ee tananii gaa'ee gadi deedhee laaqoo gurraatti sanis achuman darbe. Si'a saditti hin marsinaan jira. Haraa inni si'a sadi kasaraa ofiin marsinatti qajeelchu. Jedhu gooftaa koo. Ani ndaaqoo ta'achi darbee. Dhashiitiin ndaaqoo gurraattiin gurraattuma. Yaadii anumaa surunna jettee godhe. Tumtuutti hin jirtu. Tiruyyuu. Maalan Haa godhaa ta'u gochoo qabee tana. namni Kanaaf goggaa namni rakkate. fayyina guagua. Jedhee tanani. Namni Gogga'eetuma maleedha. Qintii hojii joorta abbaa manaa kee kana malallee hin qabu kabajanii wal akka barbaade wal jaalatan. Jaalalli kee jaalatan. Amma xaadhiquma kanallee isatu cabsaa iyyuu si Maal jedhetani abbaa mee bishaan fidi seetu bishaan fidi bishaan fidi lafti mee qalbitti jiru maal ijoollee bakka bunuma kanallee daffisneetuma waaquma keenya kadhannaa laali abbaa gaaddisaa kiyya oromoon duruu waaqa ofii kadhata meesuman kadhadhee Daarii warra kif godhee malkaa'u. dhiise naqosanis Haara ishiin taataa warra gurraattumas ishiini warri maxaafii Suurri nama jettisi. warri maxaaf galaatii jedhu kana inni isa dhaanuu san deeggaru. nanniisa isa nanniisa Anaan si gorsu. keenya dhugneetuma Ana sobboka anaan si gorsu ati warruma malkaa fi tulluu kee kadhattee ijoollee koo nagaa naa godheette. Sasin deebisa waayini. Hara waayini uumaa hin danda'a. maal dadhaba inni innomaan dadhabu Gaatoo guddadhu. guddadhu giifti Guddadhu. Ani akkamitti bakka abbaan mana hin jirretti. Daara rakkoon qabu maal Amalli isaan beekamu muutaa Daara sanatti addaan hin jirru maal abbaa shimaatidha addaan hin jirru godha. Ishii gaa'in eebbifannaa yaa waaqayyoomee maaddii nu dheechite kanaati nu sifeechi. Ameen. Mee abbaa manaa ishii amala wallaale kanas ati karaatti nu deebisi. Ameen, Yaa ameen. waaqayyo ati omaan dhadhabdu ati abbaa giddiitti waa hundaasitu karaatti deebisa. Ameen. Karaatti deebisee miqaanyaa warra kanaas akkatti caccabsibboo. Ameen ameen. Naa Isatu beeka ka. isumaan sinii beeka maal abbaa ishii maal abbaa ishiidha. Maali kun maal namni dulluma keechaa. Isaa beeka Abbaa soddaan dhufee ilmi kadhaati. amma laal mucaan kiyya sabboonni kiyya Eh. baay'ee maaloo bakkuma tokko naa dhaqu Sirriidha. naan jedhe Olaanaa ijoolleen geechee. kanatti dhiisessi Daabboon hundi deebboo abbaa manaa beekaa oduu jiraata garuu baay'ee. gaatol maal godhas Maal boo maal Suma godhe. kanattu asuma godhe asuma godha godhe godhi giiftiiti godhe garbittiiti. Akkaayi. Maal Koos taa'ime Hin ergamti qoricha. siif ergamti maaloodha to maali Nyaata. sunoo an barattu sun jecha geechee ishiin Guddittee. achuma jirti ishiin magaalaa jirti hin dhufnee magaalaa jirti yaraa Eh. magaalaa guddittee kinoo Addis Ababaa sani. moo Finfinnee moo Addis Ababa finfinnee jedha Addis san Ababa tokkichuma. achi tokkichumaayii maaloo adha tooni beeku walumaa hun beeku achi jirti adaadan tiyya takka ammoo achi jirti Eh, fide. laale jaarsa keenyaa takka isa bira dhaqxe ishii bira dhaqxe naan jedhe sabbookuma kiyyan naan jedhe ganna kana achi baatate imbiristii seenti
mana timurtii guddicha san Eh, achi seeni. Asii fixxeetii barana Fixxee dhugumaa bee. yeroo fudhate dabre aras gadi qormii. Lama fixxee. fatanaa naan jette yeroo dabre kutaa 12 baradheette Fixxee isa fixxee. amma wuxxeetii eeggachaa jirti achi haa dhaqxeeti. ta'u goos Jaartii ijoollee si biraa. geeche waan jettaati ijoollee ta'e si geeche ijoollee ta'e ishi maal ijoolleen ta'e si geeche ati waan jettu ijoollummattee waaqni fayyaa si haa kennu Kaasar beeka. nama tokkummaa ijoolleen ta'e Daddarsitee yaada ta'u. Daddarbee godhe. Daddarbee. maal darbaan hafee beesin immoo kamatti Haa ta'u. Maali kaabe waanuma uumaaf Rabbi namni. kaabee waaqni taatu haa godhu. Sabbee mee haajaa teenya rabbi haa Haajaa guutu kiyya rabbi naa guutu. isas waaqayyo Oromoon yaa waaqa garaa gurraachaa gooftaa koo jedhee yoggaa ol jedhee akkasaa bal'isee kadhate. waan hundarraa argata Ka maal godhanii Ara koi me Buna si haa jaarsummaa kennu. anis jaarsummaa nama koraa samoonitti yoon arge Eh, waliin dhabnu Mee mana mokko. wayititti si achi hin dhaqna achitti wal agarra waan ta'eef nokkori. wal argina achitti homaa miti si sirreessina mee waaqayyo nu gargaaru rabbii wajjin malee namtichi didee namtichi jara akka qeerootti isa godhaatii boodeen gaddaa akka arge totaalu argitee. Oi Na gubee godhi yana na gubee. isantu dhalee fi haati dhaltee fi aannan kana dhuganatti fakkaata. Aannan jetta gooftaa koo. Buuphaa isaa mullaa qolii mana isaanii. Akka cabbii kanatti gadi roobu. Gaaddisaa kiyya. Homaa wannan isatti saalfadhee. Maaloo jimaa nyaatan ishiin akka ibsu irratti wal gaaddisaa akka keetiif seetu. Maaloo Si dhiisa. yaati nyaatoo si nyaanaa. Maal gaafila nyaata Duri ilaali abbaa gaaddisaa. Oo. Ani nyaata oduun ta'ini qabbana isaati ilaalan Hoo qabbana argatanii jiituu qabbana namaa isaati. ta'anii namduu waa'ee namaa ta'uuf jaalatu. Gooftaa koo inni amma kinoo ibiddanatti qabsiise. Haadha isaa kiidheetu malee dhiisi. Mucaa kiyyaan naan jira amma. Mucaa kiyyaan naan jira. Rabbi si haa guutu. Rabbi Isumaan isaa naan jira. fiixa si haa baasu. Ameen gooftaa. Mucaa darboobaa. Mucaa gaarii. Isumatu naan jira haa ta'u. Mee waa qabbee qabee. Horiidha namarraa bobbaasu. Tole. Horii san hunda eenyutu Mucaan si kiyya mucaa to'ata. seetee mucaa seeni. Amma araa isa mucaa kana amarree amala akkasii alaa yakke. Isudhaan ishii sodaadha. Mucaan Yaalinni immoo na immoo tuqqana. obsee Yoo na tuqqana hin jaalatu. namni ijoollee nama Taba saccaa. Sumaadeetu mana obse malee bagaadisaan oduun karaa magaalaattis achi deeme. Kifilii takka fudhee. Kisii oduun guutte mitti godhe immoo. Lafa koo irraa fudhadha. Maalan godharee hidee kaa. Ara jaarsummaa hin mokkorraa yoo kan ta'u ta'e jaarsummaa isin hin mokkorraa Goggogaa jaarsaan gara jaarsa biraatis qabee jaarsa biraatis qabee nan mokkora na yooman argadha amma samuun argadha manatti Jira manuma jira akkanumaan kinoo namatti naceetuma akkanumatti gooba kaasee ta'a malee jira oo gadi ba'es kootichuma sanii yoo ol gales manuma hin dhabdu. oi manuma shataa maalmaa kan hin naqaa Niititti araama wareen nagaa. Niititti gajjallaa teenyaa san beektati bangaddisa. Ishii bira dhaqee kiloo buttullee sumaanni biiraa jettanii. Biiraa Ishiin lama fudhateedhaan. Ishiin beeku dur laalani farsoo koo nan naqaa. Araqee koo nan baasaa. Isii galgala walakkaa lama itti kenne. Ishumaan rafu. Amma karas gajeelee amma godhe. bareechuun Bare. waa tokko Namnis nama barsiisaa bee. Kinoo annatti nacannacuui gadi bu'a. haati amalaan yaani xiqqoo wal tuttuqqanu isiin akka waan qabbaneeffitu Citee ta'eeti gadi bu'aa dhimmoo maaloo qo'attu bunni daffe maaloo hiraata maaloo hin jedhuun san yaada isaati. itti haasa inni Haalaan isa godha. dhugaatiin itti habaasa. Obse amma obsaa amma namni obsu tokko obse gaa wadi damteemee kanuma mee beekannaan jedhe tanan goggodhadhee tan malee. Jibbaata. Jibbaata kanuma mokkoreetani. Arashi Kanuma beeka. Buna tanaan na jejjera. Maniifsan jettii bee. jenna maleedha. Namni guddina isaa keessaa hodhu nyaadhu ijoolleen deechee fi qottee yoo galtu mana bilchaate yoo eegu namni mana ofii Qabbana akkamitti yennoo jedhamu. har'a gadi ba'ee akka daa'imaa ta'a. Har'a kun eechumayyuu hin jiru. Eechumayyuu hin jiru. Itti fide. Koo namatti fidu bee waan ifutti fakkaataa kanaa namatti daarii keessa hin jeequuf taasise. Daarii oo'ee jiru kan daarii bareeda kan
ijoollee bareedduu tana horii keessa mimmiidhagduuta akkasiin jalaa gatuufta. Kanaaf seexanni si taphatattana jirti. Ati ganamas gargaarsa rabbiin keetti kadhadhu akkuma amma jabanaa dhaabde kanatti Kasuman godha. Kasuman godha rabbi. akkasitti Sabbee kaawwaqayyoo. Qabbee kakaamee waan nu amilteechu. Gooftaan keenya nun gatu Waaqayyoon keenya